Yaa Rabbii kiyya, dubartii bareedduu haalaa fi amala gaarii qabdu, ta ciisi ja'an ciisuu beeytu, ta biligaa aannanii, ta qoma furrii. Obboleessi kiyya tokko dubartii bareedduu ni qaba. Mucattii mutahajjiba. Insha Allah tana bi'iznillah kan kee taate jedheetiin abdadha. Ammas immoo insha Allah abshir abshir. Bismillah, Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Assalaatu wassalaamu ala Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbii kiyya, har'a wanni inni si kadhachuu dhufe haadha manaa gaarii. Yaa Rabbii kiyya, zabanni keessa jirru kun zabana fitinaati. Yaa Rabbii kiyya, ani haraam dalaguu hin barbaadu. Si dallansiisuu hin barbaadu. Dubartii haalaa fi amala gaarii qabdu, tan sodaa kee qabdu, bareedduu, tan nama hawwattu naaf kenni. Yaa Rabbii kiyya, dubartii bareedduu haalaa fi amala gaarii qabdu, ta ciisi ja'an ciisuu beeytu, ta biligaa aannanii, ta qoma furrii, ta naamusa qabdu, ta taa'i ja'an taa'uu beeytu, ka'i ja'an ka'uu beeytu, ciisi ja'an ciisuu beeytu, yaa Rabbii kiyya naaf kennuu ni dandeessa. Aboo, maal taate? Rabbiin kadhachuu jira, maaliiti? Maali boo, idilee kan maal jetta? Yoo Rabbii tanuma Rabbi sii kan yoo fudhatte hoo, miskiina xabiyaa hamaa taata hoo. Waan Rabbi yoo sii kan yoo fudhatte hoo, dila kan dheertuu mudhii soomsaa maal maali funyaan qabdu, waan Rabbi sii kan yoo fudhatte hoo, haa ta'u miskiina kana miskiinni xabiyaa hamaa taata hoo. Maal jechuudha miskiina xabiyaa hamaa? Rabbiin kadhachuu jira, Rabbiin naaf kennaati, jidduu kiyyaaf jidduu Rabbi maal ibsan? Laa, jidduu keetiif jidduu Rabbi illee seenuu barbaadee osoo hin ta'in, bar kadhaatee tanaan na kofalchiise bar. Woomanni sii kan yoo fudhatte hoo, namni taanaa dhabee jira bar. Ati akkana maa maratta, tanaa dhabee jira bar. Ati san tasanii kanaa kennu Rabbii, Rabbiin kadhachuu jira, mee amma du'aayitii jidduun seenee. Itti oofadhu. Yaa Rabbii kiyya, na milkeessi. Har baroo osoo hin jenne yeroo gabaabaa keessatti, yaa Rabbii kiyya, du'aayitii naaf qeebali. Jaartiin tiyyata mustaqbalaa tanii fuulduratti fuudhu ta'a. Eessa akka jirtu yeroo ammaa suma qofaatu beeka. Yaa Rabbii kiyya, yeroo gabaabdutti naa fidi. Waliin jireenya gaarii nu jiraachisi. Yaa Rabbii kiyya, jireenya kanallee narraa jijjiiri. Riskii taniin gartee miskiinaaf irraa sadaqadhu, masgiidaan jaaru naaf kenni. Yaa Rabbii kiyya, shabaaba muslimaa kan akka kiyyaatti haraama dalaguu hin barbaanne illee. Yaa Rabbi, yaa Rahmaan, yaa Rahiim. Yaa Rabbii kiyya, du'aa tiyya tana har'uma naa qeebali. Seenaa, seenaa. Salaamu alaikum. Wa assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam obsa? Nagaa fayyaa. Nagaa fayyaa. Nagaa. Jirta? Akkam? Nagaa maami? Fayyaadha. Fayyaadha? Nagaa. Maasha Allah alaik, har'a immoo sirraa toleera, akkam? Ee, Maali, ibaadaa eegaltee? Ee, bar xiqqoo du'aamu takka haajaa ofiitiif Rabbi kadhachuu jira. Maali? Kota ta'a. Hin taataa insha Allah. Maali, rakkoo jira moo? Akkami obsaa keenya? Nagaa, alhamdulillah, mee dhugaa bishaan. Taate, insha Allah bishaan hin dhugaa. Maal, sa'aatii tana, sa'aatiin yeroo salaataatii miti, akkamiin salaattee? Maasha Allah alaika, hedduu nama gammachiisa moo? Yeroo illee yeroo salaataatii miti, rakaa lama salaatee xumaan. Haya, Rabbiin kadhatu jira. Rabbiin kadhachuu jira. Maali dhimmi sa'aatii kanaan wudu'a si godhachiisee, sajjaadaa si afachiisee akkanatti Rabbiin kadhatu, dhimma akkamiiti? Qoy, dhimma cimaa qabdan fakkaatan beekne, garuu na dhoksiniiti naaf hime, waan ta'e rakkoon jiru. Rabbiin furmaata ni fidaate. Haraama kanarraa illee ifiin qaba. Waan haraama kanallee dalaguu hin barbaadu. Gaa haa ta'u malee, gaa ilma namaati, fadhiin qaba. Fadhii kana gaa if qabe har'a gaa Rabbumatti iyyadhe, akka haadha manaa gaarii naaf kennu Rabbi kadhadhee ture. Wanni sa'aatii kana wudu'a si godhachiisee harka gama Rabbitti ol si qabachiise, ati haadha manaa bareedduu ka diinii qabdu, ka akhlaaqa qabdu barbaaddeeti jechuudha. Kanaaf ati kan Rabbitti himachuudhaaf salaatuu jirta jechuudha. Egaa ilmi namaa silaa maal danda'ee namaaf godhame yoo sababa ta'e malee waan akkanaa kana rabbumatti Bismillah. iyyatanii kanaafiin rabbitti ol iyyadhe. Beektee egaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa akkam jedhe si fakkaate Quraana isaa keessatti. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ربي سبحانه وتعالى أكم جدا وإذا سألك عبادي عني يا إرجماك يا محمد صلى الله عليه وسلم يرو قبرتك يا واهي قرى نقافته ربنا قريب فنناجيه أم بعيد فنناديه. ربي كن يوكن إهو كان توتا هيتشتي دا مستران غري كبان سكرنا يوم نورا كان فغو حلالا كان جراتو تأي سغلي أول كافني للمنا مي ربي كن يكون أكمل نتهمي جنان. ربي سبحانه وتعالى رسولا قل جئت من جنن فإني قريب جي أوف مساتي دفيتي بكن أني إهودا سيقالي ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إلى كبيراتي ربي كيسان أوف قريك أباتي هيتشتين في ربي كأجل ربي سيقالي ولكافتو ليك قد لي هنداون من أقاها ولي قال لي آتي أمد وين أمان تنقول أنت فإن شاء الله مقبولي مالي يرو أما كان كيسان أبني أكاكيت يا ربي أن حرام الرام إف إيجا dubartii bareedduu khadiinii qabdu ka hajjabattu kan sodaa hin qabdu na waffaqi namichi rabbii kadhatu muraasa. Kanaafuu ati yoo dhugumaan nama muuminaa taate rabbii si waffaqa siif kenna. Inshaallah. Akkan taa'ee ilaalu kanatti maasha Allah aleek fuulli kan keessa ni dubbata inshaallah nama salaatu. Garuu an haqiiqaa hin beeku rabbi kan beeku waan khayrii malee waan biraa sirratti hin beeku akkan silaalu kanatti inshaallah. Inshaallah. Ammaan tana ati wanni ati barbaadde maali naa ibsi inshaallah. Rabbiin furmaata siif fedhe na fakkaata. Du'aayin ammaan tana godhattu kuni du'aayi qoosaa miti fa inshaallah. Inshaallah. Maal amma wanni maal si gargaaruu danda'ama yaani? Waan si gargaaruu danda'u maallaqaanis ta'uu dalagaas barbaaddu dubartiis barbaaddu ani inshaallah iznii rabbiitiin namas ni qaba beeyte mee ati waan si gargaaruu danda'u tokko naa haasa tokko sodaatin an obboleessa kan keeti. Si galeemi? Hadiisa keetti maaltu jira? Laa yu'minu ahadukum حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. تكون كيسر ربته أمن إيماني قوتو هموان أفيسات جنة أبليسا جنة تجان. أنا فيك يا من بريدا كان جارب فدا لازم سيف جارتون تركم. هذا مرة يا بريدا أرجعون فدا وأنا في أرجعون بربارو كان سيف جارتون تركم. ولي قال لي قوة مؤمنات. غافا وري مكة مهاجرة جامني جم مدينة وقسم قدانا وري مدينة موري صحابة رسولك إبلان أنصار جامني. Maal godhan jarri ofii isaaniitii beela'anii ummata jechuudha Makka irraa gara Madiina godaanan sana nyaata nyaachisan. Rabbiin aayaa buusee wayu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Lubbuu isaaniirra obboleessa isaanii filatan osumallee beelletti jiraate. Aayaan jedhu bu'eera jechuudha. Ana adhunnu haadhihi al-aaya nazalat. Aayaan kun sahabaa tokkotu gama ergamaa Rabbii dhufee keessumummaa sallallahu alaihi wasallam gama ergamaa Rabbii dhufnaan Rasuulli gara haadha manaa isaatti ergee harraan tana keessummaan qabaanaa keessummeessutu jennaan laa yaa ergamaa Rabbii maa cindanaa illa aswadayni gurraacha lama malee nu bira hin jiru. Gurraacha lama jechuun maali? Almaa'u wattamr bishaanii fi tamira. Duuba ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam keessummaadha gaafa keessummaan dhufe gaa silaa waa qaluudhaa fi nyaata bareedaa godhuudhaa fi hundi isaaniitu ni kakatan dubartiin ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummahaatil mu'miniin wannummaan tokko nu bira hin jiru jedhaniin. Wakuban ergamaa Rabbii qalbiin isaanii cabee isaanii taa'uu jiru sahaabaan tokko keessaa yaa ergamaa Rabbiitu maal jedheen eenyutu warraan tana keessummaa kiyya naa keessummeessaa jennaan sahaabaan tokko harka baasee anaa jedhe. Bara innis gaa nama wayii miskiina waa hin qabu beekte garuu inni lubbuu isaarra lubbuu keessummaa kana lubbuu obboleessaa filate jechuudha. Keessummaa kana fudhatee gara manaa galee yeroo haadha manaa gaafatu laysa cindii illaa quuta sibyaanii. Nyaata daa'imman keenya nyaatan malee wannummaan tokko nu bira hin jiru jetteen. Yeroo kana maal jedheen fa'alliliihim isaan sossobiitii. Yeroo isaan nyaata barbaadan raffisii sanaan booda galgala waan akka shaamaa tokko jira waan ifu sana akka nama tolchuu ta'eeti sana dhaamsiiti nyaata dukkana keessa galfiiti. Nyaata amma nyaannu kana nyaata daa'imaa kana gama isaatti aansiiti. Si galee? Aniifati akka nama nyaatu jennaa inni haa nyaatu jeen. Inni dhugaa nyaatu jira jedhee keessummichi kun dubbiin godhee nyaata nyaatee quufee alhamdulillah jedhee nagaan bulee gama ergamaa rabbii deeme. Ganama jechuudha sahaabaa kana waliin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayaa buusee jira. Dalagaa keessanillee rabbiin hedduu isin dinqisiifatee jira. Wayu'thiruuna alaa anfusihim lubbuu isaanii daran filatanii nama biraa dabarsan walaw kaana bihim khasaasa osumallee beellitti jiraatee jira rabbiin. Kanaafuu nuti akka obboleewwan muslimaa tokkotti shabaaba diinii islaamaa jaalatu tokko yeroo agarre itti fuusisuun, mana itti ijaaruun, isa gargaaruun, isa bira dhaabbatuun dirqama amantii islaamaati yoo dhugaan mu'mina taane jechuudha. Kanaafuu inshaallah obboleessi kiyya tokko dubartii bareedduu ni qaba. Mucattii mutahajjiba nama hijaaba godhattuu nama olii jettee dhiira ilaallee qur'aana sii malee barumsa sii malee wama takka hin beektu sii. Manarraa gara barumsaa, barumsarraa gara masjiidaa, masjiidarraa gara manaa malee olii gadi hin deemtu. Inshaallah tana bi'iznillah kan kee taate jedheetiin abdadhaa. Ammas immoo inshaallah abshir abshir kan kana daranii ni jira abshir ni jira kan kana daranii. Wanni kana caalu maali? Manni tokkollee ni jira beekte. Mana kanas kan inshaallah hanga kaaree 400ti. Inshaallah kunis siif laalla. Waan rakkoon hin jiru dalagaan isaa immoo ni jira beekte. Gaaraajii tokko irratti nama alaafii ta'u yookaan nama jechuudha gartee manaajira ta'ee gaaraajii kana nama dalagsiisuun barbaadu jira. Kanas inshaallah beekte ati du'aa hin baquudhaaf niyyaa toleeti inshaallah biiznillah dubbiin tolee jira. Mucayyottii immoo 100% ofitti amanamummaan qaba jechuudha. Walii galee kanaafuu inshaallah yeroo dhihootti sargii kan kee aruusa akka waliin nyaannu abdiin qaba inshaallah. Ayyaa obboleessa kee inshaallah mee hin deemaa gaa hedduu galatoomi inshaallah. Jabaat rabbii kee kadhu ibaada jabeesseeti. Sii galee jazakallah khayr. Salaamu alaikum warahmatullahi. Yaa rabbii kiyya egaa du'aa'iin tiyya osoo ooltee hin bulle naa qeebalamtee jirti. Mee salaatu shukri salaateetumaan ammallee du'aa'ii kadhadha. Bismillah alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa rabbi galanni keeti. Yaa rabbi laka shukr walhamd. Yaa rabbi kiyya du'aa'iin tiyya naa qeebalamte. Naa qeebaluu keetiif yaa rabbi kiyya galanni keeti ammallee. Yaa rabbi kiyya du'aa'ii tiyya taniin kana dura si kadhadhees taarra si kadhadhees hundallee yaa rabbi kiyya taaftallee naa qeebali. Yaa rabbi kiyya du'aa'iin gartee obboleeyyan kiyya kan islaamaa shabaabban islaamaatiif kadhadhees yaa rabbi kiyya akkuma naaf qeebaltetti isaaniifis qeebali.